Mooyalee hanga Bordoddee saamicha daangaa Oromiyaa gadadoo Oromoonni bahaa daangarra jiran itti jiran callisaa mootummaa Biltsiginnaa. Waggoota hedduudhaaf Oromoon qabsoo abbaa biyya isaa ta'uuf kabaja namummaa isaaf gatii qaalii baasaa ture. Du'aatiin akka malee buqqaatiin dharaa saamichi hamaan hidhaa fi dhiittaan mirga namummaa suukaneechan hunduu akka irraa hafuuf ilmaansaan biyya isaa bulfachuu fi misoomaa fi dagaagina aadaa fi eenyummaa isaa tolfachuuf abbaa ilmaan dabaree itti of gabbaraa har'a ga'eera. Saamichi akka malee karaa daangaalee Oromiyaa yeroo adda addaatti lafa Oromoo irratti taasifamuu fi buqqaatiin Oromoo irratti humnoota hidhataniin irra deddeebiin taasifamuu kan baroota kana duraa caalaa yeroo ammaa kana akka malee hammaateera. Iyyanni ummataas dhageetti fi birmanaan arganne mootummaan biyya bulchaa jirus akka waan homtuu hin taanetti calliseera. Daangaan Oromiyaa akka malee saamamuun uummanni Oromoo jumlaadhaan daangarraa buqqa'uun garuu akka malee hammaate itti fufeera. Lafa Booranaa irraa Mooyalee dabalatee lafti daawaa kan godina tokko ta'uu danda'u kana dura dabarfamee naannoo Sumaaleetii kan kennamerraa kaasee godina Baalee, Harargee Bahaa fi Harargee Dhiyaa Bordoddee haga ga'utti aanaaleen daangarra jiran martuu lafti isaanii garmalee mootummaa naannoo Sumaaleetiin humnaan irraa fudhatamaa jiraachuu dhageettii dhabuus uummanni iyyatee himachaa jira. Aanaaleen daangarra jiran lafti isaanii irraa fudhatamaa uummannis qe'eef qabeenya isaaniirraa buqqa'ee baqateera. Mootummaan naannoo Sumaalee murtii uummataa kanaan dura naannawa daangaatti taasifameen firii argame fudhachuu didee iddoowwan murtii uummataan Oromiyaa filatan hunda haala jedhamuun qabate. Mootummaan naannoo Sumaalee kanaan hin dhaabbanne weerara isaa itti fufuun lafa bal'aa dabalataa Mooyalee hanga mi'eessootti qabate. Harargee Bahaa aanaa Baabbileetti mootummaan naannoo Sumaalee lafa kiiloomeetira 60 darbee dhufee uummata qubsiisee magaalaa ijaarratee jedhan jiraattonni. Jiraattonni OMN fi yaada isaanii kennan dubbii jabduutu harkaanu qaba. Akkuma bara wayyaanee abdii illeen godhaa turetu ammas itti fufee jedhan. Naannoo Oromiyaa keessa kiiloomeetira 60 seenanii magaalaa Baabbilee irraa gama kibbaatiin kiiloomeetira 8 irratti uummata fidanii qubsiisanii jedhu. Tooftan mootummaa naannoo Sumaalee fageenya dheeraa darbanii uummata qubsiisuun qubsuma ijaaruu lafa qubannaa sana duuba jiru bira darbanii dhufanii immoo ergasii kan ofii taasifachuu akka ta'e himaniiru. Aanaa Baabbilee gara kiiloomeetira 60 kan keessa galanii qabatan waggoottan 8 asitti akka ta'es jiraattonni dubbataniiru. Aanaan Cinaaksan immoo gartokkeen mootummaa naannoo Sumaaleetiin guututti fudhatamuu dhageenye. Mootummaan naannoo Sumaalee lafa aanaa Cinaaksan muratee aanaa 3 hundeeffatee jedhan jiraattonni aanaa Tulluu Guleed erga hundeeffatanii bubbulanii jiraachuu eeranii aanaalee biyyoof hidaarimuu jedhan ammoo caasaa haaraa manni marii naannoo Sumaalee dhiyeenya raggaasiseen hundeeffatanii hojii jalqabsiisuuf sochiitti jiraachuu ibsaniiru. Mootummaan naannoo Sumaalee karaa Harargee Bahaatiin aanaalee kanneen dabalatee aanaalee naannoo Oromiyaa biroo hedduu irraa humnaan lafa bal'aa qabatee bulchiinsa haaraa irratti ijaarrataa jira. Karaa godina Harargee Lixaatiinis aanaa mi'eessoo dabalatee aanaalee hedduu weeraree bulchiinsa haaraa ijaarrate. Mootummaan naannoo Sumaalee kanaan hin dhaabbanne magaalaa Jijjigaa bara wayyaanee ergisaadhaaf fudhate dagachiifatee hambifatee amma Dirree Dhawaaf hamuummataa jira. Magaalaa Dirree Dhawaa dachee Oromoo taate Shiraan wayyaaneen harka keessa naqachiiftetti humna addaa bobbaasee magaalaa weerarsiisee haga dubartii ulfaa ajjeesisutti ga'e. Humna akka kana godhuun maaliif qaamni jedheen hin jiru. Weerarri mootummaa naannoo Sumaalee kun karaa godina Baaleetiinis akkasuma hammaatadha. Godina Baalee aanaa Gurraa Dhaamolee keessatti gandoonni hedduun hidhattoota naannoo Sumaaleetiin qabamuu fi uummanni buqqifamaa jiraachuu jiraattonni ni himu. Magaalaa guddoo godina Baalee Roobee irraa kiiloomeetira 121 fagaattee kan argamtu aanaan Gurraa Dhaamolee qubannaa seeraan alaa hidhattootaa fi milishoota naannoo Sumaaleetiif saaxilamuu maddeen ni himu. Qabiyyeen lafa aanichaa bulchiinsa mootummaa naannoo Sumaalee waliin kan wal daangessu yoo ta'u, qonnaan bultoonni Oromoo aanicha keessa jiran yeroo adda addaatti lolaaf saaxilamaa jiraatu. Aanaan Gurraa Dhaamolee gandoota baadiyyaa 15 fi gandoota magaalaa 2 qabdu keessaa gandoonni hedduun qubattoota mootummaan naannoo Sumaalee bobbaaseen qabamuu himan. Adoolessa bara 2022 irraa jalqabee gandoonni aanichaa kanneen akka Habroonaa, Hokkoltuu, Waabara, Addeellee, Teessoo Roobaa, Turjii Roqaa, Caffaa, Urgoo, Yadii, Jibrii, Awcheechee fi Kosiin gandoota haleellaan hidhattoota naannoo Sumaaleetiin qabamanii fi adeemsa keessa uummanni naannoo Sumaalee irra qubatanidha jedhan jiraatan OMN achi dubbise tokko.
Jiraattonni haleellaa waggaa 3 dura ganda Habroonaa fi Hokkoltuu irratti raawwatameen buqqa'anii aanaa Dalloo Mannaa fi Madda Walaabuu qubatan keessaa muraasa qofatu qe'ee isaaniitti deebi'e kan jedhan jiraattonni warri deebi'e sunuu amma dirqamaan buqqa'aa jira jedhan. Milishaan naannoo Sumaalee gandoota kanneen keessa bobbaafamuun hawaasni waraqaa eenyummaa naannoo Sumaalee akka baafatu dirqisiisaa jiraachuu himu. Akka jiraatan OMN dubbise jedhutti gandoota akka Habroonaa, Yadii, Hokkoltuu, Awucheechee fi Kosii jedhaman keessa qubattoonni naannoo Sumaalee irraa daangaa ce'an qubachuun keenya jedhaa jiru jedhan. Ganda Jibriil jalatti bakkeewwan akka Barkallee, Laangannoo, Laga Jaartii fi Hulaalolaa jedhaman qubattoota naannoo Sumaaleetiin kan qabaman yoo ta'u, Awucheechee irraa Caffaa, Baddeessaa fi Urgoo bakkeewwan jedhamanis qabamuun lafoota qonnaa Oromoo hunda qubattoota naannoo Sumaaleetu fudhatee qotataa jira jedhu. Dhimma saamicha lafaa fi qubannaa seera dhalaa naannoo Sumaalee raawwatu kanarratti hawaasni gaafii yoo gaafatu bulchitoonni aanaa fi godinaa doorsisa garaagaraa hawaasa irratti raawwachuun callisiisuu jedhan. Mootummaan naannoo Sumaalee aanaalee Gurraa Dhaamolee, Laga Hidhaa, Madda Walaabuu, Barbaree, Saweenaa fi kanneen biroo irraayis lafa qabatee tibba darbe godina Gurraa Dhaamolee jedhee naannoo Oromiyaa keessa kan jirtu magaalaa Haroo Dibbee jedhamtu teessoo godinichaa taasifate. Godinni Booranaas weerara mootummaa naannoo Sumaalee jalaan baane. Aanaalee Gumii Eldalloo fi Liiban dabalatee karaa aanaalee hedduutiin weerara bal'aatuu naannoo Oromiyaa irratti raawwatame. Mootummaan naannoo Sumaalee kanaan onnate magaalaa Muyyalee kan heerri magaalaa naannoo Oromiyaa ta'uu isheetiin beeku irratti caasaa diriirfatee mana marii naannoo Sumaaleetiin raggaasise. Akka kanaan daangaa Oromiyaa bal'aatuu naannoo Sumaaleetiin weerarame. Uummanni Oromoo qe'ee isaarraa buqqifamee mootummaan naannoo Sumaalee uummata isaa irra qubsiifate. Duula weerara daangaa Oromiyaa irratti taasifamu kanaaf ammoo beekamtiin mootummaa biyya bulchuus waanuma keessa jiru fakkaata. Waraanni mootummaa naannoo Sumaalee yeroo fedhetti daangaa Oromiyaa cabsee seenuun waan fedhe godha. Lafa weerare uummata irra qubsiisa. Oromoon du'aa fi beela'aas jira. Namni isaaf dubbatu garuu hin jiru. Baha Oromiyaa warri shiftoonni Ogaadeen kun gootummaa qabaatanii dandeettii qabaataniiti miti. Khalafa Oromiyaa bahaatii fi kibba bahaa fi kibba Oromiyaa weeraranii ganamaa galgala dhiiga ilmaan keenya gad naqanii naannawa Baaleetti bakka 6 moo 7 naannawa isaanii jala galchan. Humna qabaatanii gootummaa qabaataniiti lakki. Kana ta'ee jee mootummaa federaalaa mataa isaatiitu godhaa jira. Mataa isaa kiiloo 4 irraa giriin laayittiin kan namaafii jirti. Haga feetan deemaa dhawaa jedhaniini gurbaa qaama saalaa irraa muranii liyyuu haayiliin shiftoonni Ogaadeen hoggaa muka fannisan waliin agarree jechuudha ji'a dabre keessa. Abbaa keenya mataa rasaasaan dhawanii hoggaa miila qabanii hirrikisan waliin agarree jechuudha. Mootummaan eessa jira? Dhugaan mootummaan Oromoo mootummaadha qaba. Uummanni kun yoo inni mootummaa uummata kanaan ta'an uummanni Oromoodha beeki beelaa weettee garaacha dheedhii nyaattu. Yoo mootummaan Oromiyaa uummata kana bulchuu hin dandeenye fedhiin qabaanne uummanni Oromoo tokkummaa isaa eeggatee eenyummaa isaa eeggatee akkuma kaleessanii qabsaa'ee biyya isaa tiifachuudha. Saniin ta'uu taanaan wanni Soomaalii jala galee identity crisis uummataniif hin jiru. Eenyummaa Oromoo ofirraa mulqanii eenyummaa nama biraa wanni baadhataniif hin jiru. Akka uummataa dhaabbatanii falmachuudha. Waan tokko jira Harargee karaa baha Oromiyaa kana. Baha Oromiyaa irratti mootummaa sadiitu invest godhu jira. Mootummaa Soomaalii guddoo, mootummaa Kililii Shaniitu, mootummaa Jabuutii. Oromiyaa baha keessa deemanii maallaqaan akka uummanni namni beelaawee waan hin goone qabu beektaa uummata kana ekonomiidhaan cabsanii jiran beelaan. Arra magaalaa Finfinnee yoo dhayite, Adaamaa yoo dhayite, Dirree Dhawaa yoo dhayite, kakadhatu akka jirutti uummata Oromoo lafa Oromiyaatirraa buqqaasanii daangaas lafa Soomaaliitirraa buqqaafnee jiran. Soomaaliin hin qabdu lafa isaan haga Jijjigaa Wacaaleetti lafa Oromooti jechuudha. Kun seenaanis seeraanis ni jira jechuudha. Waan naannawa san dhiyaannuuf waan naannawa san keessa dabarree agarree fi jechuudha. Maaliif Wacaalee lafa Oromootu fincila diddaa gabrummaa irratti agarree jechuudha. Ijoolleen meeqa akkachii wareegamte fincila diddaa kana keessatti. Arra garuu miliyoonni gannaqamee Dirree Dhawaa haa ta'u magaalota Oromiyaa bahaa cufa keessatti eenyummaa Oromoo jijjiiru namni kun hoggaa beelaa waan hin godhin qabu jechuudha. Oromoon gaafa jabaate kun cufti Oromoodha ta'a.
gaafa laaffate garuu ilma laafaatitti aartii jedhan. So wanni karaa sanatti deemaa jiru yakka oliiti jechuudha. Yeroo fedhe poolisiin kililishanii seenee si ajjeesa, seenee dubartoota reeppii godha, abbaa fedhe waan fedhe godha namni itti dubbatu hin jiru jechuudha. Uummanni kun Oromoodha hin ta'in immoo diina akkuma Oromoota biraatti ulaagaa diinummaa irra kan uummata kana balleessuu barbaadamoo wanni isaa namaan galu. Karaa kibba Oromiyaa yoo dhufte Boorana naannawa wal fakkaatee haalli isaa wal fakkaatee jechuu barbaadeeti. Naannawa Moyyaalee naannawni Moyyaalee madda galii guddaadha. Naannawa Moyyaalee keessattis kashoora guddaa taphachuu jiru qabaattoota warra Ogaadeen ka Keeniyaa ta'uu fi mootummaa kililishaniiti. Ormi qawweenii hidhachiifama. Oromoon garuu kan qabuyyuu irraa hiiksifama. Saamichi lafaa fi daldalli kontiroobaandii karaa daangaalee kanneenitiin taasifamaa jiru Oromootti ibidda faana jalaa ta'uun uummata Oromoo buleessa qe'ee isaarra ture kanaaf balaa hamaa ta'eera. Gidiraa inni keessa jiru tanaaf garuu mootummaa Oromiyaas ta'ee kan federaalaa haga ammaatti sagalee dhageechise tokkollee hin qabu. Oromoon akka diinatti ilaalamaa jira. Karaa kibba Oromiyaa yoo dhufte Boorana naannawa wal fakkaatee haalli isaa wal fakkaatee jechuu barbaadeeti. Naannawa Moyyaalee naannawni Moyyaalee madda galii guddaadha. Naannawa Moyyaalee keessattis kashoora guddaa taphachuu jiru qabaattoota warra Ogaadeen ka Keeniyaa ta'uu fi mootummaa kililishaniiti. Kontiroobaandii hedduu achiin seentuuti jira. Including warri federaala keessa qabu, warri soddoota naannawa sanii qabu eenyu kan manni beekanii jechuudha irratti involve kan godhaa jira. Naannawa sanis Oromoo dhiisee jiru uummata kanaa jechuudha. Kibba bahaatii sanii. Uummanni keenya ablee harkaan qabu. Arra uummata isaatiif qawween hayyamamtuudha. Uummata Ogaadeeniif hayyamamtuudha. Affariif abbaa fedhe biyya san keessatti. Garuu uummata Oromootiif qawwee yakkaa jechuudha. Maaliif mootummaan kun Oromoo akka diinaatti ilaala jechuudha. Mootummaa akka Oromoo akka diinaatti ilaala. Oromoon yoo walitti dhufe Oromoo yoo waa qabaate umrii mootummaa torbaffaa ta'uu saniin qabu ka jedhuuf. Maaliif jiddugala irratti jiddugala hojii seenaa hedduu ta'anii dhamtuun qaba. Seenaa nama madeessitu hedduudhaan qaba. Naannawa sanirra waan ta'e imparsan jechuudha. Maaliif naannawa sanirra sirni Habashaa dhufaa dabraan xiyyeeffata? Because it is strategy lafa strategy lafa siyaasaa biyya sanii keessa ganamaa galgala unkuramtu lafa gubbaa teesse raadaaraan Oromiyaa cufa control gootu jechuudha. Ummata tuulamaa jiraachurra ummata tuulamaa balleessee Oromoota kan saniin control godhuu barbaada jechuudha mootummaan kun. Sentimentiin isaa tanuma halee mootummoonni halee godhaa turan san. Amma gaa kana cufa ta'uu jirra. Oromiyaa baha kana deemu jira. Oromiyaa baha haga gosaan adda seenanii gosa afran qalloo maallaqaan jidduu seenanii caccabsan takka deemaa jiranii jechuudha. Kana warri Soomaalii kun isaanii godhe mootummaa Shimallis Abdiisaatiif Abiyyi mataa isaaniitti godhu jira. Abiyyiin jecha tokkoon Mustafee deebisuu danda'a. Mustafeen eenyu akka fidees ni beekna gaafa jijjiiramaa san eenyu akka poozishina sanillee isaa qaadhime ni beekna jechuudha. Bilbila tokkoon amma waraana kee cinaasan keessa baasee jechuu ni danda'a. Daarii buu gadhiisee jechuu ni danda'a. Dirree baaduu gadhiisee jechuu ni danda'a. Cina assan faafam tulluu guulee kana cufa gadhiisee jechuu ni danda'a. Garuu maali? Oromoo cabsee mootummaa sanirra turuudhaaf warra aantii Oromoo ta'an cufa walitti qabataa jechuudha. Amma warri Ogaadeen nuti Oromoo wajji hojjechuurra Amaara wajji hojjenna jedhanii Orofaan keessatti kooleeshina isaan jechuudha. Achi keessatti. Eenyufaan keessa Roobleefaan Oromoo caala namni inni jibbu waan hin beekuuf hin jira barreeffama isaatiin arga. Maaliif lachuu weerartuu gatii ta'aniif lachuu shiftoota waan ta'aniif shiftaan lafa namaa saamurra waliigala waan ta'eef jibbanna Oromoo hangas qabanii jechuudha. Oromoon garuu sakandii takka kana jijjiiruu danda'a. We showed them 2018 peaceful struggle odoo rasaasa tokko dhukaasin lubbuun Oromoo kumaatamaan itti gabbaramtee addunyaan Oromoo dinqisiifattee TPLF maqaa garuu wanni badiin goone ilmaan siyaasii dhiifne hojii dipoortiin goone ilmaan siyaasii warra uummata keenya dhiiga boochisaa jira jechuudha. Warri ergamtummaa irraa qabsoo ummataatiin aangoo biyyattiitti ol ba'anii walabooman kun bara ce'umsatis akka maleetti lafa Oromoo kan taate magaalaa Jijjigaayyuu dabarsanii Somaaleef kennuun isaanii dogoggora seenaa fokkataa ta'ee osoo jiru ammalleen dabalataan daangaa Oromiyaa haftettis darbanii saamsisuun waan qaanitii jedhu jiraattonni daangarra jiran.
Sumaaleen ajaja gubbaa itti kennamuun lafa keenya saamaa jirti. Sumaaleen ollummaa malee homaa nurraan qabdu. Wanni amma warri biyya bulchaa jiran godhaa jiran waan akkaan nama qaanessaatii jedhu. Mootummaan Oromiyaan bulcha ofiin jechaa jiru hooggansa caasaa nageenyaa gama ba'a Oromiyaa warra Somaaleetiif kennuudhaan akka isaan akka fedhanitti uummata humnaan qeerraa buqqisanii lafa Oromoo weeraran goosisaa jira. Ijoollee Oromoo qawwee hidhattee jirtu maqaa milishaatiin guuranii karaarraa maksuudhaan qe'ee Oromoo duwwaa godhanii weerartuu kan saamsisaa jiru hooggansa Oromiyaa irra jiru. Kun ammoo wal hubannoo hooggansa Oromiyaa fi naannoo Somaaleetiin ta'aa jira. Jijjiga jechuun lafa jijjigu jechuudha. Lafa san yoo dhayite bon hoggaa aduunuu bute lafti sun dhodhootee jijjiitti. Sanarraa kaatee jijjiga jedhama. Ona jaarsooti. Addi bilisummaa Oromoo bara 1991 namaan wajjin leenjifamee eebbifamee dabballee taheetu magaalaa sanitti waajjira adda bilisummaa Oromootti ramadamee dalagaa ture. Lafa Oromootii ta'uudha jechuudha. Mormiin hin jiru. Eega adda bilisummaa Oromoo chaartara keessaa dhiibamee bahee booda wilii warri TPLF lafoota kanarratti ajandaa isaanii diriirfatan jechuudha. Ajandaa Oromoo xiqqeessuu, Oromoo bal'aa, uummata bal'aa kana xiqqeessuu, lafa bal'oo tana xiqqeessuu, salphisuu hojjetuun jijjiga lafa Oromoo aadaanis hoodaanis wahuma tokkollee Somaalee ollummaan ala waan biraan qabne fidanii ergisaadhaan harka kaa'an. Warri harka kaa'e sun warruma irra biyya bulchaa jiru kan. Kabiraatii miti. Gurguddaan isaanii warri gaafa san mallatteessee Somaaleen godee ifaan qabdu telekoomii godhuu hin dandeessu. Jijjigatti haa dhuftu jee warri jijjiga dabarsee kennisan. Har'a immoo jijjiga teenya jettee dubbachuun nama biraattuu ni ulfaata. Daangaan lafa kanaa eeysaa akka ta'e jijjigaa gad qabri bayyaa tulluu guleediin haroora isaan lafa dheeraa bal'aadhaa jala kanaatu haqubsumma Oromoo ammas Oromoon irra qubatu jira. Isaan kun hundinuu saamamaa jira. Saamichi kun immoo osooniif akka gaafa ammaan dura warra Amaaraatu biyya bulchaa jira. Kanaaf Oromoon ajjeefama tahee gaarii waan sababsattu qabda. Osoo akka anaan dura warra Tigreedhaatu biyya kana bulchaadhaa jira. Kanaaf Oromoon qa'ee isaarraa saamama ajjeefama jette gaarii sababa qabattu qabda. Alagaana bulchaa jira jette. Bara Oromoon bilisoomte jaanii Oromootu Oromiyaadhaa miti Itoophiyaa bulchuu jira jedhan keessatti namni Oromoodhaa ona qa'ee abbaan isaarratti dhale jimaa fi buna isaa keessa dhufee ajjeefamee lafarra harkifamu. Namni maali jee gaafatu hin jiru. Bakka kana rakkoon jirti gaa. Rakkoo kan ammaas itti deebina gara furmaataa irratti rakkinni ati uumte asiin ka'ee itti gadhiisi. Minoo bakka jaamtuutu jira. Lafa gaara mul'ata ona burqaa tirtiraa kana gammoojjii bal'aadha. Lafti daangaan fuula kanaan Oromoodhaa fi Somaaleen irratti wal dheedaa takka ol dhufaa takka gaddeebi'aadhaa ture bal'aadha. Daangaan lafa Oromoodhaa lafa manguddoo biyya sanii keessa deemeen keessa taa'ee beeka. Hanga gaara roobaatti. Gaarri roobaa immoo godeedhatti dhiyaata. Iimee mataa gubbaa jira. Iimeedhaa gadiin malee iimee oliin Somaalee yoo dheechifataa dhuftee warra lafa sanii gaafattee hayyamaan dheechifattee galaa turte jechuudha. Har'a san bira kutanii minoo dhufan jechuudha. Minoo magaalaadha ammaan tan aanaa tokko. Aanaa kana kalee galgala moo dheengadda galgala namtichi warra ONLF yeroo dhihootti magaalaa minoo harka keenya jala ni galfannaa jee miidiyaa irratti ba'ee haasawaa jira. Afaan isaanii nan dhaga'a. Daarimoo anillee keessan ture gaafa dirree ture gaafa mootummaa ce'umsaa keessaa baane daarimoon ture. Daarimoo irraa kaasee bankaa diida waalitti kana guutuudhaan beekaa. Diida waalitti keessa dabrii daalota lafee jaallanii warreen wajjin dirree lolaa wajjin keessa turree citti wareegamanii na bira hafantu hedduudha daalotatti. San bira dabrii mullu funyaan cabsaatii fi karaa haramootii lafanan keessa bobba'aa ture lafa Oromooti. Oromoo qubachaa ture gaafa san ganda Oromootuchi ture. Tattaa'ii jalaan bu'ii lafti tun hundi lafa maqaa Oromoo qabdu. Hanga minootti bahutti har'a Somaalee harka jirti jechuudha. Somaaleef kennamte. Kana tokkoffaa wayyaanetu waan kana godhe jechuudha. Balaa har'a jirtu tana balaa har'a Oromoon keessa gale kana hunda namni dabarsee balaa kanaaf Oromoo kenne adda bilisummaa Oromooti. Laafina adda bilisummaa Oromooti. Tokkoffaa. Lammaffaa haala amma deemaadhaa jiru haala weerara lafa haarayatti Somaaleen babal'ifachaatti itti deemaadhaa jirtu kana kan akkuma reefu ta'an jee kan hayyama kennu mootummaa federaalaa amma jiru kana. Warri mootummaa naannoo Somaaliitis, warri mootummaa naannoo Oromiyaa ofiin juus, warri bulchaa aanaa ofiin juus, warri maal ofiin juus tokkolleen ajaja olii itti kennamu bira kutee waan takka dubbachuu hin danda'u jechuudha. Warri sirni kun ammoo
sirna Habashaadhaa kan duraanii bakka bu'e malee sirna Oromoo tolfamee miti. Sirna Oromooti miti. Sirna hooda fi aadaa Oromoo sirna safuu Oromoo ittiin ijaaramee miti. Kan Oromoodhaaf rakkoo Oromootiif dhimmu, kan rakkoo Oromootiif dubbatu, kan du'uun Oromoodhaa isatti dhagayamu. Hasaamamuun Oromoo, lafarraa buqqa'uun Oromoo, lafti Oromoodhaa itti dhagayamu. Nama sammuun aayidolojiin isaa Oromummaa, sabboonummaa Oromummaatiin ijaaramedha. Warri amma biyya bulchaa jiru warra aayidolojii TPLF ijaaramee jechuudha. Har'a warra dargiidha, darguma sitti faarsaa jechuudha. Haayila Sillaasee sitti faarsa maaliif? Aayidolojii sammuun isaa jalqaba itti waraabamtee jechuudha. Kanaaf warri har'a biyya bulchaa jiru sirni isaan haaraatti fidan tokkollee hin jiru. Oromoon kan bara meeqaatam qabsoo godhee wareega meeqaatam dirree amma lafa Somaalee qabate jennee haasofnu tana keessa haciisu lafee ijoollee Oromoo tan nabila hafteedha jechuudha. Kan hin beeku tokko tokkoon. Natti dhagahamaa jechuudha wanti waan kana kaasu lafee gaditti natti dhagahamti dubbiin ture. Daangaan Oromiyaa gama ba'aa kan karaa aanaalee akka Cinaaksan, Jaarsoo, Gurraa Dhaamolee, Laga Hidhaa, Daawwaa dabalatee iddoowwan hedduun humnoota mootummaa Somaaleetiin saamaman ammalleen mootummaa dabalatee uummata Oromoo guuturraa birmannaa barbaachisuu hin arganne. Mootummaan Oromiyaa bulchus ta'ee kan federaalaa osuma weerara lafa Oromoo irratti deemaa jiru kana arganii callisuu filataniiru. Iyyata uummanni isaanitti iyyataa jiruufis deebii kennuurraa akka waan homtuu ta'aa hin jirretti sagalee dhoowwachuun bira darbuu filataniiru. Weerara humnoota ollaatiin daangaa Oromiyaa irratti taasifamu kana mootummaan maaf callisee ilaala kan jedhu gaaffii deebii dhabe akkuma ta'etti itti fufeera.